Abbaa mana kiyyaa ka fuula duraa kan dubrummaa qaxiidha. Oggaa waliin rafne booda dhiiga nan gaafatin yan hirrina dhiigatiin qaba. Yaa haadha mana tiyyaa ta fuula dura waa takka qofaan sitti dhaammadha laal. Maal seete beektaa? Dubrummaa qaxii qabaattee dhiigallee dhabdu. An guyyaa san dirqama dhiiga erkuun fedha waan ta'eef sarbarrallee taatu diree dhiiga erkuun dirqamaa kanuma. Liqimsi gaa'u. Sarbarrallee taatu diree. Dhiirarraa dhiira akkam jibbitaa jaanii na gaafatanii, tokkoffaa dhiira gowwaa, lammaffaa dhiira areeda hin qabne, sadaffaa dhiira moluu, afraffaa dhiira gabaabduu. Dhiira moluu fi dhiira areeda hin qabne sana hedduu takkan jibba. Shamarra shamara akkam jibbitaa jettanii na gaafattanii miti. Tokkoffaa shamara qaanfii hin qabne, tanam akka mucoo sanatti gartee miti as gubbaa dhuftee waan hin taane hundaa haasoftu. Tanam hin sodaanne isa gartee miti waan feete haasoftu. Lammaffaa ta harmi isii jige. Sadaffaa gartee miti ati nu beekte dubrummaa hin qabne, tan akka ta'e tanumaan jibban. Khalaas. Dubrummaa hin qabne, tan akka ta'e tanumaan jibban. Aboo. Abooyi maali? Don qorticha. Anaa ka akkanaa eenyu tal qofo? Antiyaafillee hin jiru. Antiyyaafillee hin jiru. Hayyee dubba. Ati yoom fuudhuu deemta? Hayyee haa jennu silaati, maaliif jette immoo akkana? Garaan tee. Hayyee. Taan fuute. Hayyee. Taan duute bar. Taan fuutee taan duute maal na galchitu ban jechoota akkanaa kana maaliif naa kaafte silaati? Yoom fuudhuu deemta? Ahaa, duuba akkana jettee naa soo ture, amma xiqqashu boodaan fuudhu deema kaa duban akkana. Hin sodaatinii fuudhi. Sumaayyeetiin dhiisaa akkaman waan akkatti fuudhu fuudhu naan jettuuf hin beeku ani hin fuudhu. Fuudhi, hin sodaatinii. Innaa lillah, maalumaan jaan dhiiroo maan tana maal? Jaartii. Yaa Rabbi, intalan galtuuf dubbii. Duuba silaa maaltu jiraachisa? Rabbii jiraachisa. Yaa Rabbi, maal jiraachisa duuba tanaafuu? Fuudhi, ni fuuta. Siifin fuudhaa miti, deem, hin fuudhu. Saree. Eenyuun tal laalli balaa. Siifin kan godhatin jechuudha. Maali dirqamaan na fuusistamu akkam silaati? Si waan dhiifama wajjin isinillee waan dirqamaa kan namarraa dhiisaa baleessoo Allah. Ati mana meeqaa si fayyadame? Ani nama baay'een natti fayyadame. Anaa ka akkana nama meeqaa? Nama baay'ee. Allahu akbar, hayyee. Akka amma kana na laaltu miti. Duubatti dhiirri dillii wajji deemtu akkam si godhan faadhame? Fuulduratti fayyadamee ka'ee. Innaa lillah. Dhiirri dilli sun hundi suma fayyadame immoo sila. Astaghfirullah alazim. Maali silaa hiriyoota hin qabdu silaame? Hiriyoota hedduun qaban ture. Taayimiitii tamitti. Taayimii sanatti. Dhiifama, har'a waa takkaan isiniif ibsuudhaaf dhufe. Wallaahi ni jira miti, namoonni tokko tokko maal naan jenne beektaa? Yeroo mara ati jimaa afaan hin dhabdu, caatii afaan hin dhabdu, haa afaan hin qabdu, kun marga moo maali naan ja'ani. Akkasuma dhiifama wajjin, yeroon jimaa qama'ee ani viidiyoo waraabu akkuma waan iyyaala tokko ta'e, nama faayidaa hin qabne, waan nama barandaa bulu akkas akkas isinii fakkaatti. No, akkasii miti. Dhiifama wajjin, jimaa jechuun nadaajii Oromooti. Jimaa jechuun gartee miti jireenya Oromooti. Jimaa hin jibbinaadha. An jimaa wantiniin qama'ee waraabuuf waanuma akkasuma natti toluu fi amma akka kanattis namaa waraaba. So akkasuma dhiifama isin warroottin gartee miti jimaa kanaa yeroo waraabu garaa isin gubu. Wallahi jimaan nadaajii Oromooti, jimaan gartee qabeenya Oromooti. Saniifuu an jimaan hin qamaa, dhiifama. Akkasii warreen ammoo jimaadhaanis maatii miti jettan, viidiyoo tanaas share godhaati isaan san biraan naaf gaa'ee isin ija san akkanaati. Warreen nama uffattanis dhiifama naaf godhaa, nageetti naaf tura. Guys, mee viidiyoo tana noo jilaala hanqadhuma sitti. Dhaamsa qabdu amma dabarfadhu dafi. Wanta bira. Sagalee alfarra dhoka. Guutuu chaanaalii. Ayyee. Yeroo isa bira irratti qaba. Ayyee. Baay'een si dinqiifadhaa, baay'een si jaaladhaa, baay'ee baga Oromoo taatee, baga jiraattee, baga waggaa kana geessee jiru. Tamaam, siifin itti hima akka ajaa'ibaatti sitti. Dhaamsa kana. Ayyee ayyee. Sin jaaladhaa, sin jaaladhaa, sin kabajaa. Abshir. Guddaan si qabaa jiru. Abshir habibi. Habiibii kiyya, wallahi hedduu takkaan si jaaladha, hedduu takkaan si kabaja, anis akkasumatti si dinqisiifadha. Wallahi namoonni akkanaa kun baay'achuu qabaan siin hin jee asaalak billa. Mee namni akkan nama jaalatu, wallahi akkanumatti gartee miti obbolummaa rabbi akkasii. Habiibii kiyya, anis daranii si kabaja, si jaaladha, mataa kiyya gubba jirtaan siin jee. Brother, akkanaati namootan akkanaatilleen jiraadha, waliifillee jiraadha. Wallahi namni akkanaa kun das nama jaabar. Namni akkanumatti osuma nama hin beekne gartee nama jaalatu, osoo waan hin teesne hin beekin akkanuma na jaalate, wallahi rabbi isaa jaalatu. Habiibii kiyya, sin jaaladhanillee. Egaa obboleessi kiyya kun yookaan immoo hiriyyaan kiyya kun, wallahi akkuma nama tokkoo khalaas jaalalummaa naa qabuu fi isaaf inni viidiyoo mucaarraa waraabee fide akkasitti itti naa geessii jeeni beekta, akkasitti na fide. Wallahi habiibi, hedduu tokko naa galatoomii. Hedduu takka si jaalatani, maal gooteef garuu ijoollee? Wallahi waa takka waan hin godhan qabu, ni jiraa miti akkanumatti obbulummaa rabbii. Wallahi inni akkasumas jaaladha, leenca kiyya, habiibi. Ani akka mataa kiyyaa maaliin silaa jaaladha ni beektaa? Aye. Hojuma hojjettu kamiyyuu keessatti Aye. gandummaa waan jaaniin si keessatti bakka asirratti nagarru jechuudha. Gandummaan na bira dhoorkaadha, na biratti mamnuudha. Das nama jetta khalaas. Akkasii gandummaa isin oofinaadhaatti akkasiiti shaafataa ijaa jiraadha, asalak billa. Isinoo hordoftoota isaa, hordoftoota kiyya osoo hin taane kan isaa jaalala guutuudhaaf qabdan koomantii jala kaaya. Viidiyoo ammaan tana agartan kana anaatitu fideef jechuudha. Wallahi hedduu. Mucaan imimmaan namni agartee haadhaa fi abbaafuu akkasitti hin boo'uun siin jee. Wallahi akkas daranii si jaaladhaa, itti naa miidhaa, lubbuurraa si jaaladhaa isin jechuun guutuun akkasii nageetti.